sagale bilisummaa oromoo dambalii gabaabaa meetir baandii 19 kiloheertzii 1420 irratti jimaataa fi dilbata galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 8 walakkaatti afaan oromootiin roobii ammoo galgala sa'aatii 8 haga sa'aatii 9 afaan oromoo fi afaan amaaraan wal duraa duubaan qophiilee dabarsuu amma jalqabama. Kun sagalee bilisummaa oromootiin. Kabajamtoota dhaggeeffattoota sagalee bilisummaa Oromoo akkam jirtu. Nagaa keenya kabajaa bakka jirtan maratti isinii dabarsaa qophii har'aaf qabnu isin beeksisuuf isin keessummeessuun kan isin waliin jiru aan biiftuu Oromiyaati. Kallachi qabsoo bilisummaa Oromoo addi bilisummaa Oromoo bu'uureffama isaa kabajamuuf guyyaa tokkittii hafe kanaan baga isin gahe. Adoolessa 10-11 kana guyyaa kabajaa bu'uureffamuu aabaa olaalchisee afgaaffii jaalbilloo gabrii waliin taasifne qabannee dhiyaanna. Dhaamsa qabsaa'ota ilmaan Oromoo maatii wareegamtootaaf ilmaan Oromoo waliigalaaf akkasumas mararfattootaa fi deeggartoota qabsoo bilisummaa Oromoof qophaa'ee fi beeksisas ni qabna. Egaa haga xumura qophii keenyaatti nu waliin turaan afeerraa keenya muuziqaatti aanuun qophii keenya eegalla.